jireenya kana immoo garagaltanii jijjiiruu kan dandeettan nama jabaa ta'isaa fi waan jabaa yaadudha. Nama laafa akkasuma gochisu waan laafaa ta'isa. Namni hedduu odoo hin deemin dadhabasuma irratti. Maaliirraan takaate yaadaan takaate. Jireenya keenya keessa wantoota amma nuti fakkaannu hedduusaa waan nuti dhagaa oollee fi waan nuti dhaga'aa oolle. Namni akkuma dhalate hin tuffatamu namni akkuma dhalate ammoo hin kabajamu. Lamaanuu hojii abbichaati. Abbichaa kana isa kabaju gochisise, abbichaa kana isa tuffachisiisu gochisise. Ayyaan daawwattoota keenya akkam jirtani nageenyi waaqayyo bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu aan obboleettiin teessanii hin seenne birbirsa kanaan dura viidiyoo tokko tokko dhiise akka ture addalli viidiyoo haaraa qabadhee isin bira dhiyaadheera dhadhammoon bishaan kana dhugdanuu bifa biraatti waan biraa isin barsiisu dhufu gargar baanyee beenneen jirru saayinaatti seenni oolumaa laala viidiyoo kana laayik sabiskiraayib akkuma kanammoo sheer godhiisa namoota biraan lakka inni dhiyaatu akkuma biraan lakka inni ga'u akka isin gootanuu isin gaafadha turtii gaarii. Deebinee dhunneerra nageenyi waaqayyoo bakka jirtan hunda keessanii haa baay'atu dheeraa irra deebiseeti. Kitaaba dhiyoota na keessatti baay'achuu qofaa fi uumamne kitaaba jedhu. Isa kana keessaa barumsota tokko tokko isinii qoodutti jira. Namoota tokko tokko bira ga'aa ka biraan ga'ee ammoo bifa barumsaati akka inni bira ga'uuf hadhas bira dhiyaadheera. Waa isa keessa jiru ammoo bifa fakkeenyaatiin akkuma kana ammoo haasawaati isinitti dhiyeessuuf isin bira dhufeera. Viidiyoo kanaan duraarraa waa hedduu akka hubattaniittan abdii qaba hadha ammoo bifa fakkeenyaati isin bira dhufeera. Mata dureen gaa tokko kan waliin laalaa turre maqaa barbaadusanii ofirraa moggaasu kan jedhu laalaa turre amma ammoo isuma isaan kutaa lammaffaa kan isa fakkaatu barumsa bifa fakkeenyaatti isinii qabadhee dhufeera. Sammuu keenna gara barbaanne bocuu dandeenya waan jennullee tokko tokko laalaa turre nama ta'uu barbaaddu ta'e nama ta'uu barbaaddu ta'e mata duree jedhuuni kan yoo isiniin jedhu barbaaddu hojii ta'uu danda'a yaada ta'uu danda'a amala ta'uu danda'a wantoota garaagaraa ifirratti kewuu hin dandeessa waan jedhurraan kaanyeeti. Gaa tokko akkuma dubbannu maqaa akka sadiin gara jireenya keenyarraa moggaafamaa tokkoffaa haadha abbaatti filannoo keenya alaa yookaan ammoo yaada donurraan fudhatiin karaa ifiitiif saba ifiitiin maqaa nurraa moggaasaniin lammaffaan ammoo akkaataa fakkaan nurratti namooti ollaatii akkuma kana ammoo kacinaa keenya jedhanuu karaa adda addaati akkatti fakkaannu maqaa isaan nurraa moggaasan sadaffaafamoo inni humna qabu kan nuti ifirratti finne. Sadaffaan guddichi kan nuti ifirratti finne amala ta'uu danda'a dandeettii ta'uu danda'a amma kana ammoo wantoota biraallee ta'uu danda'a isa kun ammoo kan nuti ifirratti moggaanyedha. Eenyummaa ammata nan waliin jiru kuni eenyummaa namooti nu kennanee miti. Eenyummaa nuti guyyoota keessaa finne guyyaa guyyaa waa hojjannu torbaan torbaanii waa hojjannu akkuma kana ammoo ji'oota walitti qabame waggoota laakkaame eenyummaa ofitti finneera. Nama tokko akkuma inni dhalateen hagaa tokko dubbataa turre akkuma inni dhalateen amala gaarii qaba ebelu akka malee amala gaarii qaba hin jechisiisu ebelu akka malee hama nama akkasiiti duriyyee akkasii dhulli hin danda'an akkuma inni dhalate ammoo ebelu hin jajjaraa ebelu akkasii waan kamiyyuu ka jedhanu egaa ebelu dhalatee ebelu guddatee ifi beekeen duuba waan isa irra moggaasan. Ebeluun suni akkami waan kana ofirratti firsiisuu danda'e tokkoffaa waan dhagaa oolu ilti waan dhagaa oolu namni gara sammuu fida lammaffaan ammoo waan dhagaa oolu sadaffaa ammoo waan lamaan kanarraa fudhateeti gara yaadaa firsiisa waan dhagu waan dhaga'u achiin duuba gara waan yaadisaati yaadi ammoo gara gochisaati gochi ammoo gara. Amala ammoo gara eenyummaa akkaataa afuriin kanaan raawwatameeti eenyummaa namoota hedduu ammaa sana akka jiranu jedhanii akkaataa itti moggaafameeru. Akkuma waan dhaggu waan dhaga'u inni kun walii hidhamanii waa inni yaadutti wanni inni yaadu ammoo waa inni godhutti gochi ammoo gara galee ilaalcha ammoo gara amala ammoo gara galee gara eenyummaa dhufa. Eenyummaan nama akkaataa kanaa ittiin raawwatama jedhanii warrooti beektootina. Amma tanallee akkaataan jireenya keenyaa harki guddaan waan dhaginuu fi waan dhageenyu keessattuu eenyummaan keenya wanni jijjiiru keessaa inni guddichi waan dhaginu wanni dhaginu akka malee nurra humna qaba irra dabalateeti lammaffaan gara waan dhageenyuutti. Yeroo tokko si warra keenyaati akka walumaan dura warra keenyaati akka waliin gara mana sagadaa deemnaa yeroon suni yeroo waraana wayiiti katamaa keessaa waraanni ka'ee namni hundinuu gara araaraa waaqa.
waaqaddeebi ana hundinuu araaraan gara waaqaddeebi'a nami faarfannaa kun faarfannaa kadhannaa jedhu jiranii nulli asii waa kadhataa jiraa oommatiinii kadhataa jiraa yaa yeroo faarfannaa yeroo araaraati nami hundinuu kun faariin waaqa araarfata isii adduma jilbitee maan jetti yaa saba koo ashiirni bariiti akkana akkasiin jettu waan tolchisiise maaliidha bakka jirtullee deete waan guyyaa dhagaa oolte kaani guyyaa tokko guyyoota hedduu dhageette kaani guyyaa keessaa guyyaa tokko baachee haasawuu dandeette bakka jirtu kana silaa beette iteetu malee amma yaadi isii gara silaa faarfannaa araaraatti umalee wanti isiin dhagaa turte sirba waan ta'eef addee kanarratti maan jedhee dhaqattee gara sirbaa fudhatte gara gara tuqqa isaati maan ta'ete mira eeyyaa dhiifamaadaa jettee kaatee gara galtee deebite maanta akkasii akkasa jettu isii gochisiise. Addee isii oolaa turte guyyoota keessaatiin guyyaa tokko waliin baasu waa irra oolaa ture sammuu kanarra waa hundaa'ee hojii waa hedduu haasofna nama ta'uu barbaaddu taa'i eenyummaa ammaa tana sirratti moggaafame eenyummaa ammaa tana ati ittiin yaammatantu amallata ammaa tana ittiin si yaamanu wantoota ammaa tana si bira jiran wantoota ati hojjattee naa ta'e gara galtee waan kana yoo fedhini gara galtee diiddee hojjatuu lika dandeettu si uma sulli harka keerra ture kulli harkuma keerra ture amallillee harkuma keerraa dandeetti harkuma keerraa wannummaan kamiyyoo nummaan manami jedhu martinu waaqiwaa hunda dabarsee harka kennaa nu kenneera. Waaqni nu uume nuu ammoo waa hedduu uume jedhaa gaa tokko waa hedduu haasaa ture nu uume nuu ammoo waa hedduu uume uffata barbaadde uffatu akkuma dandeettu waanti barbaadde immoo waan ofirraa godhuu barbaaddu hojii hojjetuu barbaaddu amala ofirraa ka'uu barbaaddu wanta kamiyyuu godhuu kan ofirra dandeettu si ibsi tokkocha qofa namoota hedduu wanni waggaa laakkaanu mana keessatti harki guddaani waa eegatani waa eegisaa mootii summa amma fakkeenya wayaata nafuma fedha kiyyaa akkuma kee hadhee akkuma ana fedha kiyyaan gara galchee baasee hadhibii kiyyaatu danda'a filannoo wanni jireenyi lafa kanarra jiru jireenyi filannooti. Nama ta'uu barbaaddu ta'e mata duree jedhu irraa innaa sitti immoo ammaa tan akkan akka ta'etu wanni tolchisiise maali nama hamaa akkasiin jedhan wanni tolchisiise maali nama dansaa akka ta'etu wanni si godhamoo maali nama jabaa akka ta'etu kan si gochisiise maali ati maan ta'uu barbaadda wanni sun ammoo maan sirraa barbaada haa ilaalaa tokko ilaalaa turre. Ammaa tana waan ta'eef akka ta'etu kan si gochisiise wantoota ati sammuu keetii irraa naqxe malee wantoota sirraa ganna qabanii miti. Yesuus kiristoosi akkuma warraa yaame bartoota 12 yaameeti akkuma isaan dhufaniini deemaa wangeelaa naa lallabaa marroo maqaa kee akkas ta'a jedhee hin ergine jalqaba maatiyoos lakkoofsa 5:1 irratti gaara gubbaarraa ba'ee uummata waliin naqee ka'ee barsiise afaan banatee barsiisan barsiisummaa isaan barsiisaa oole kaanii isaan qofaallee mooti gaafa waggaa 3 walakkaan dura ega dhufee waggaa 30 duuba barsiisaa ture odoon du'iin durallee barsiisaa ture ega du'ee du'an jifatee ka'ellee ammoo guyyaa 40 barsiisaa tureedha barumsarra xiyyeeffannaa godhe. Deemaa waa'ee kiyya himaa jalqaba hin jenne wangeela lallaba hin jenne waa isaa himuu qaban waa isaan dubbatuu qaban pheexroos akkuma inni yaame muudee hin geegessine phaawulos akkuma inni dhufeenuuf muudee hin geegessine namoota inni yaame hadhatan wangeela dhaqqasan akkuma dhufaneenu warraa yaammatamanii akkuma yaamamanii dibatamanii wangeela kasaa himanuu godhani moote jalqaba wangeela isaan tiime maa himuu akka isaan qaban waa'ee mootummaa isaan barsiise waa'ee dhugaafii isaan barsiise san qofaamati yeroo deemuyyuu maan jedhe hafuurri qulqulluun sun yoo dhufe inni sun isin barsiisaa jedhe. Barsiisaan isaadha barsiisummaa akka itti fuuf isaan himaa ture akkuma kana jireenya keenya keessa wantoota amma nuti fakkaannu hedduu isaa waan nuti dhagaa oollee fi waan nuti dhaga'aa oolle barsiisummaan nu fudhannu barsiisaan nu dura ejjate kana abbaa caadaa jedhee nu himu qofa danda'een tokko lama sadadoon jedhanii jireenyi nuti wantoota nu laalu wantoota nu dhageenyu ifumaanuu jireenya keenya irratti ifumaanuu barsiisummaan nurratti barsiisaan nurratti ane. Waan barataa oolle sammuu kennaa waan guunne achi hunduma gara galee gara barsiisummaa yookiin immoo gara alaa mul'isiisa irra deemu. Eeshi amma immoo gaaffiin kiyya gaaffii isin gaafadhu ammaa tana akka jirtan kana wantoota isin godheeru kuni maani ammaa tana fakkeenya nama dansaa isin jedhuu danda'anii nama hamaa isin jedhuu danda'anii nama danda'aa isin jedhuu danda'anii nama dadhabaa isin jedhuu danda'anii nama amala akkanaa jedhuu danda'anii waan baay'ee isin jedhuu danda'anii isa kana akkasii irraa gochisiise si'i isin jennee haasofneera. Adda bifa fakkeenyaatti isin bira dhufeera namoota hedduu waan baay'ee ta'uu hin barbaadani. Waan baay'ee ta'uu hin barbaadani waggoota hedduu fi waggoota hedduu keessaa guyyaa tokko wanni akka badhaasaa si fechisiisu waggoota hedduu yookaan ammoo ji'oota hedduu yookaan ammoo torbaan hedduu yookaan ammoo guyyoota hedduu yookaan ammoo sa'aatii hedduu yeroo hedduu waati irratti turte kaanti guyyaa tokko eenyummaa keetti irra beekama akka fakkeenyaa mee waa'ee jireenya keenya irratti hin duunee haasofna sammuun keenya baay'inni keenya inna dhalannu akkuma bishaan kana homaa waan tokko hin qabu wanni nuti mimoorii nu caalanee gubbaa gadi dhunne jiru duwwaa. Omaan jiru duwwaa isii tanarraa wanna nuti irraa nanadhe tanafa fakkaanna hundi keenya eenyullee namummaanii walqixa ta'ullee waa ifinna qe'ennummaan garuu garaagara
كان في نمينا مم مانين كبا جمادن غرو اينوم انا مفتفته مودندا كبا جمودندا سلمانو اينورتنا ابارجرت اكو مسنجدو نمياكم دالاتي ننتفتمو نمياكم دالاتي امهن كبا جم لمانو حجي ابيتشات ابيتشا كان ميسا كبا جوكوتسيس ابيتشا كان ميسا توفتسيس جوكوتسيس اينو لن دالاتو مصطفى كديري لي اكوليتو لاني علي ما في مقاكه تبلو لن سينن لكوليتران هندي كنا نمياتما وغالا ما سديتكم مسنجدو اينو لن تفتمني اينو لن كبا جمني نامي يومي اسي غرا انغو وانتو تجين وانتو غوردا ابلو با اسنجتان سونتا اسي اكمل اجا اسي فتان سونيل كايسي اكمل تفتان سونيل جلقبا اكما كين نسمو اساني هندسانيت اكناتور وا اسا ايغا غودتانين دوبا سموتا نرتي وا اسان نقنيا كسا ماتن اكسي جدمان اكسان تفتمن اكسان كبجمان اكسا وا اسا ماتن دغتاني اساني رجلو كنافتسيس ايغ كانان دوبا اسا مرتنو كانان توكما سمون كين جلقبا هاو شان كانا دووا قدمو قلقلو ان اكفا كين ناتي غودادي كانا سني رحيما كوني مقانا متكو افودن كانا بشا غسني مودس كلمانو اماتن مقايسا بشانوما وانج جيرم قبو قلقلو كل بشاني كل بشان غراغرما غوتاماتي في غراغرما هايلو جني افودن غوتاما في هايلو اي دوغادا هون سالمانو ندفنو اكو مخانه تورن akuma kana sam musa ne duwa ture amme nan qabanu jallumma qabanu garumma jadanu le qabanu dandeetin qabanu wallalumma qabanu bekumsan qabanu waan qaban tokkol le qabanu duwaada yero gara lafa kana dufan aka isa amma tana te an wonni dolcisi amma guta mafi haylu illa lawa isa amma kana gocisi aka fakke na godesi ni hima kun sukara da lama isa ni tokkosi ni jede ra baha kana ra sukara naqate guta male innille haylilene sukara naqate agamma kana wuri lama kuni garagaru ma isani agamne amma wonni garagar isan godarochun buasa mu isani sammu isani akana kanito nami buas yuwaya doti buawan sammu te jana nimu terero bektoti wonni sa kana gochisi semani kuno khmasi nagtanu buna buna ha haylu ratte naqe lumalla la buna hana naqe makan garu jalqaba ka worala man kana tuuti isa kana de maqabishan jedu kana qofa qaba kaylu ra gabuna na qen duba e woluma lalla kokorse yokanda mo kokorsi sale me hari nyuti bisharra kenne danfisi sarra kenne bishanu makan gafa kunu lama nagine kone majani yoka mo shayki tali jedan sanida isa kana mo funeti ittinane kaguta mati ka haylu manne bunanne kaguta ma ammo wan kanatte nanne onni kun mani ne hagdaden kana lamanu bishani rake makan kana mani jalqaba makai saniti manture kaisal lamani tu kanu mature kuni akanni bunato hagochi sise mani kana ma makasa nasin gafa do dan fisisan islam makasa bunuma akanni bunato hagochi sise mani da kunammo akanni shayi tachisisu wonni tolchisisu ammo mani da wa isala mano ittinaqata male lama isanitu kana duwa turane kun shayqi tali ittinaqate sukarati naqate kun ammoni bunati naqate ahum kana ammoni sukarati naqate kana no maqa isala manitu garagara de hammenni lafa kae nemitokko hama antu nemitokko lafa kae hama antu jalqaba wa hantu dagga e ga daggen duba garasa musa sena wonin hantu gafuni dagga wulu akuma kana ammoni wa hantu qofate elala kullen garu masam musa kesa sena achu maratti qabata mete a wa hantu e ga dagge en duba achu ma kesa ga sefetete wontotum ma inni kam wontotum ma manitti yamamu kam yuti wontos inni taratara itteneko bua inna kasate wonito chisise wangari aggisan e ga daggen duba ila fiti yoni daggu gar jirena sase na daggen duba dageisa wa dagge wa nage kani yadisan wennini yadeku ammoni ilalta isata isan ilalta sakuni amalasata isa amadni saku ammoni ennu masata isani maqa kanafi wan kanan bekam garagaruma worra kana lamani wa isa fitti nanqamale aka isan jala qaba na dufan jiranu wote unde sani na dufano kana duwa e ga dufane duwa onto ta kana wa isa finna kana male aka jal qaba itti la fa dufane wote akuma kana bilbilli isin qabatane de entan koni wa isi itti fi attan qofa isin qabate itti inde male onto ti bira dufe fu manuti e ga wan garit e fi wa hamat e fi wan dan sat e fi dufe e fi ma itti gal hunjur yo isin fu manu fe tane fe da kesanini farfanna ebelu farfanna magarsa farfanna dawuti boru farfanna
bilisee jedhaa tokko tokko waa itti galchitan kaani isinii dhageessisa malee faarfannaa ebeluutti jira jedhee ka'ee fumaan seenee isinii dhageessisu. Yoo isin akka inni isiniif dhageessisuu fi akka inni bilbila keessan keessa seenee isinii hojjetu yoo eeyyantan qofa. Waa isin asii guurtan qofa wanni isin bira jiru. Wanni asii isin guuriisaaf ammoo eeyyamaa teetan jalqaba bilbilli kun harka keessanii moota eeyyamaa akka ta'e sammuu keessan. Sammuun kun ammoo eessa dhufe yaada keessanirraati. Fiilmii tokko garaagaraa ta'e immoo diraamota garaagaraa sirba garaagaraa ta'e faaruu garaagaraa suuraa garaagaraa kamiyyuu fedha keessanirraa hunda'ee waa asirratti fe'ame malee waa dhufumaan dhufanii galanii ka'anii bilbila keessanii guutanii himate. Waa isin gugurtan kaani isin dhageessisa. Waa isin asin naqxan kaani ammoo akka isin himu yoo isin bantane eeyyama keessaniin dubbafuma fida. Sammuu keenya keessa wantoota ammaa tana jiran hundisanuu wantoota nuti ifitti galchineerru. Waa ifi galchine kan ammoo gara gallee biraa baasnee jireenya keenya akka biraatti deebisuu na dandeenyu waan barbaannu sun akka silaatu barbaannu sanii waan silaa itti nadhisan jissee odan ta'in asuma irraa odan jiruuti waan barbaannisa itti naqu maani wanni silaa itti barbaaddu. Kanaafu akkuma fakkeenya gosa ammaa kanaatiin laallee jireenya keessan keessaa wanni isi ammaa tana haggi isi ammaa tana jirtan haga isin woo itti naxxansa akkuma ta'e jireenya kana ammoo gara galtanii jijjiiruu kan dandeettan waan biraa itti naqiisan. Nama jabaa ta'isaa fi waan jabaa yaadudha. Nama laafa akkas gochisu waan laafaa ta'isa. Namni hedduu odoo hin deemin dadhabaa suma irratti. Maaniirraan takaate yaadaan takaate sammuu keetirraan naqe waanta barbaadessa irraa soore. Gooftaan keenya Yesuus kiristoos hin ergine jalqaba hin naqe sammuu isaanirra hin barsiise waggaa sadii walakkaa barsiise san qofallee moote egaa deemee deebi'een duubalee dhufee barsiisummaarra xiyyeeffannaa godhe achiin duuba hafuura qulqulluu isinii bu'u malee Iyyerusaalem keessaa hin baay'ina jedhe. Iyyerusaalem keessaa baala laba'a jedhuu hin danda'a ture. Waan lama wanni kitaaba qulqulluu keessaa Yesuus kiristoos ta'u tokkoffaa hin nyaachise lammaffaa waan nyaatan isaanii akka isaan ittiin deemuu danda'an humna akka isaan argatanuu fi hafuura qulqulluun dhufu malee hin deemina jedhe. Hafuura qulqulluu mati dura aanse barumsa dura aanse barumsa isaan duuba hafuura qulqulluuf humna isaanii kenne. Jireenya kenna keessaa wanni nu goonu jalqaba kan nu barannu feena jalqaba kan nu nyaannu feena egaa nyaateen duuba namni gara nyaachisisaa deema. Ati barsiisaatu barbaadda ati lallabaatu danda'a addaata namaarra jirta. Fakkeenya isuma gosa kan hangafa fakkaatu bifa lammaffaanii guutamaallee lallabaatu barbaada akkuma kanammoo haayiluulleen lallabaatu barbaada. Guutamaan sanyoo eegu Maatiyoos 1:1 dubbisaa oolee inni ammoo sanyoo yoo isiin geettu kubbaa tapha kubbaa miilaa gara taphatiisaa achuma oole. Maak sanyoo yoo dhiyaatu ammoo guutamaan boqonnaa lama Maatiyoos inni dubbisu. Haayiluun ammoo naannoo keessaa yookaan mandara keessaa deddeemisa irratti yeroo ofii gubaa ture. Roobii eegu ammoo boqonnaa sadiin inni guutamaan bahu inni ammoo nama sadii walii oduu naannoo biyyitti odeessiisa irra ture. Garuu maan ta'uu barbaadan illee lallabaa ta'uu barbaada. Guyyaa 4ffaa hamsii inni geettu boqonnaa 4 guutamaa inni bahu. Haayiluun ammoo waa'ee addunyaa kanarra jijjiiranu maanti itti aaraa eentu eenyu wal dhabee maanti maan bu'eedhaati. Waa isa ilaallatu waa isa ilaallale keessa oduu irra ture. Boqonnaa 5 arbii innaanni bahu inni ammoo guyyaa 5ffaa manuma keessa rafaatuma oolee nama dhufe ammoo waa oduu irra jiru akkamii wantoota dhaati maa oduma guuraarra oole. Guyyaa 6 boqonnaa 6 qidaamee inni ooluun guyyaa 6ffaa ammoo inni faallaa namoota waliin yookaan ammoo hiriyoota waliin. Akkuma baratame ammoo tapha qofarra ba'ee nyaata qofarra oolee naannoo maraa doonii isaa ammoo deemisarra oole guyyaa 6 kun meeqaan ba'ee boqonnaa 6 kun meeqaan ba'ee boqonnaan 7ffaa gaafa sanbati ganama ga'u ganama fuullee ka'ee Maatiyoos 7:1 dubbisee kun dhufe 7:1-7:7 ga'e kunillee ammoo gara galee hirriba qodantee oduu durii dhaga'aa ture. Warri lamaan kun turtii isaanii kan beeku isaan qofaadha. Achi namoota isa dhaggee fi kuu ammoo waaqaadha. Lamaanuu lallabaa ta'uu barbaadan. As keessaa isaan lamaanuu isaan ka'anii namni lallaba sirrii lallabuu danda'u yookaan ammoo namni ergaa isa keessa jirtu dabarsuuf waa uummataa ga'u dabarsuu kan danda'u lamaan kana keessaa eenyu? Fedha kunillee hin fedha. Waan ta'uu fedha barsiisaa yookaan lallabaa ta'uu fedha. Kunillee ammoo lallabaa yookaan barsiisaa ta'uu fedha. Qeesiin keenna guyyaa sanbata ganama sagantaa isaan lamaaniifuu baase. Eentu lallaba as keessaa inni waa'ee maanii haasa'a kun waa'ee maanii haasa'a akka inni barsiisaa cimaa ta'u maanti guutamaa tolchisiise kan ammoo maanti waa haasoo wallaalee waa'ee maanii haasa'a kun waa'ee keessa ture haasa'a waa'ee biyyitti waa'ee oduu waa'ee naannoo waa'ee oduu durii waan hin jirreef waan jiru haasa'a maanta kan akkasii haasa'a gochisiise
وإني سنيو كاسه هذا كده مير رأول كان هو ما أنت كان إسا هاسسيس أكن كان هاسوني قصي سماني وإني سنيو كاسه هذا كده مير وإني رأولتي غياس أم بتاتي أتمني تفجارة تميسة أكو مخان أموني إيبا أمودن دم كان أف كان غرغر وما إساني ماني غرغر وما كان أف قطما فايلون غرغر وما إساني ماني هايلول وإني رتورة قطما لا وإني رتورتي سنيو فرسيس مال قطما فايلوني وولج على نفي موت قطما هايلون قديم موت هايلول قطما قديم ولكتا غرو توقف أنجف كسنجرة وعيسى في تناكني لما فامو أديسا أولني olman jurene ke narra hunna gudda qaba wonni barake narra jurene ke narra hunna qaba kessa inni tokko tokko olma ke inno akasa de be kan tokko ennu make si mahriya ke nahimied ennu make si mahriya ke si nahimied kanafu namata obarban akamin ta udandena namata obarbanu hate no wan sila kanu te nu barbaachi su sallalle hu banneti wonto ta sangara jurene ke nanna qisaf kanalle kanalle won akana gochi se gutamal haylulonni akana kasant anu wochi se samani da wa isa fi naqa olane fi adde sa olane